Takbiir! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ijaarsa Masjidu Salaam irratti akkasitti haawwan keenya daa'imman gara dugdatti baatanii laga naannoo harmaataa sana jiru ulfaatu akkasitti baatanii geessanii boollatti naqan. Maaliif jecha? Sababa Rabbiif irraa barbaaduuf jecha, kan akhiraa san barbaaduuf jecha akkas ta'aban jecha. Isin dhiiroo dhiiroo maal hojjettan? Hojiin keessan maali? Mee gaheen keessan maali? Viidiyoo kana mee agartan share, like, comment, follow godhaati. Daganaa immoo commentii jalatti nu barreessaa, yaada qabdan nurraa mee isin ilaala. Insha Allah ta'ala hirmaadhaa waan qabdaniin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee laal mee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee laal, hawwan keenya ilmoo dugdatti baachaa, ammas immoo harmaataa harkatti baachaa, hogguu achi akkasi baachee bakka faanilloo keessatti akkuma fakkaate. Mee ummata islaamaa, warreen diin islaaminaa bitaa qabdan, warreen ammallee waliin kaasuu qabu. Mee laalaa, mee rabbii jiraati. Kanarratti warreen ammallee haawwan keenya agartan kana, kunoo kan ilmoo itti baatu, kan ammallee harmaata ulfaatu kana baatu, silaa amma qabeenya qabaatanii manuma ta'aniitii dalagsiisanii, qabeenya dhabuutu akkasitti humna keenyan dalaganneetiin hanguma dandeenye ijaaramnaa jechuudhaan akkatti haawwan keenya laffa'anii dhakaa guuraa, armaataa guuraa, ashawaa guuraa, biyya guuraa, wallaahi kun akkasitti madrasaa ijaarrannee ijoollee barsiifanne jechuudhaan akkasitti dhaabaa jiru. Isin ummatni islaamaa kan viidiyoo kana agartan, viidiyoo kun qaxxitaa waraabamee jira. Kanaaf warri ammallee qalbii qabu, warreen ammallee argu jechaadha. Kanarratti isinis mee viidiyoo kana ilaalaati rahmata, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa jedhe. Namni dachii keessa jirta waliif rahmata godhaatii, rabbiin ammallee roobaanis, qabeenyaanis, jannata isinii kennuudhaanis, waa hundaanuu rahmata isinii godha jechuudha. Namni dachii kana keessa jiru yoo walii rahmata hin godhanne, yoo waliif rahmanne, kan qabu kan hin qabneef yoo hin kennin, kan qabu ammallee madrasaa masjiida ijaaree yoo ammallee wal hin gammachiifne, guyyaa kami duuba guyyaan wal gammachiisu, guyyaan wal bira dhaabbatu yoo har'a hin taane jecha. Kanaafuu wal bira dhaabbannee, kan ammallee humna qabu kan humna hin qabne bira dhaabbatee, akkasitti bakka iyyuutti wal gargaaruun barbaachisaadha. Obboleewwan islaamaadha kan viidiyoo kana agartan hundinuu walii hirmaannaa akka goonu isiniin jedha. Ammallee isin warri agartan waliifillee share godhaa, wal biraan gahaa, waliif akka wal rahmannu, waliif birmanne akka jennu jedha. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Masjiidni madrasaan kun, madrasaan ijaaramaa jiru kun madrasatu Salaam Duukam Kootichaa, saayitii naannoo safara ganda Tokkummaati. Achi ijaaraa jiran jechuudha. Haawwan ijoolleen shabaabotaa waliin bahanii akkasitti. ijaaraa jiran jecha hanga dandeettii isaaniitiin kaan birrii torban walirratti fidanii walii bubuusaa akkasitti ijaaraa jiran jechaadha. Warreen agartan Rabbumaaf jecha birmadhaa fi walitti hirmaadhaa. Homa takkaa'u qabeenyi namni qabeenya qabdu yookiin biraa halkan tokkotti biraa du'uun mala, yoo immoo saddaqatte qabrii keessatti sii dhufa qabeenyi sun. Kanaafuu kennadha, waan qabdanurraa kennadha, shilingii qabdanurraa sumuni kennadha. Kanaafuu birrii qabdanurraa shilingii kennadha, achi ol hin kaawwadha, Rabbiin bira kaawwadha. Of biratti hambifattanii waa homaa isin hin qabu. Kanaafuu kan Rabbiin bira kaawwattantu isin caala. Wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kan sadaqaa ibidda isinirraa dhaamsitu kennadhaa, kennadhaa, kennadhaa. Bismillaahi jedheen jalqabuudha ka'ee, furtuulaa khayreetiin banadhe ka'ee, maqaa gooftaa guddaa waa hundaa ol ta'e, Rahmaan Rahiim kanan hanga ga'ee, ni amanni nu tolee dubbachuudha ka'ee, gargaarsa sarkadde ilaahii ol ta'ee, yoo wannan dhaammadhu khayrii qabame hanganaa laafirra barreessu dibee. Kunoo fedheesiin ta'ee rabbiin koona laaffifnanii asiri koonu ta'ee gargaarsa keetiin. Faaruun kan rabbiitii mooticha olaanaa qalqee karaa khayrii nu kaa'e mawlaana. Isa tokkichuun yoomuu ragaa baana, arjooma isaa keessaa fudhannee amaana. Ammas ni kadhannaa ikhlaasa fi mana. Hiikkasaa qabaannaa narraa barmaan taana nu keessa yaa Mawlaana. Ilmoo keenya wajjin ati Wareegachaa, wareegachaa. Qabeenya olaanaa yaa gooftaa rahmataan nu erge. Allahu Akbar, fayyaadee, Allahu Akbar, fayyaaday. Rabbi isin gargaaru, Rabbi isin biraa dhaabbatu. Waan qabdan walitti hirmaataa, yaa abboo madrasaa kana ijaaraa fi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaa Rabbi galmaan gahi madrasaa isaanii. Hawwan kanaaf yaa Rabbi, wallahi ilmaan isaaniillee galmaan gahi. Warreen ammallee kana argee saddaqatu isaanii irratti, wallahi warreen irratti saddaqatu illee qabeenya gurguddaatti kenne, isaanillee deegsi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaa Rabbi bira dhaabbadhu ummata kana. Yaa Rabbi ummata kana bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi gargaari, Yaa Rabbi gargaari, Yaa Rabbi gargaari. Raawwan godaan kan dubbachuudha ka'ee, kan bara darbee tuqee bira ba'ee. Hin dubbanne keessaan garii maqaa dha'ee, ani naatti darbee baay'ee natti ta'e. Akkanitti baala ka'ee. Salphiidha, salphiidha, salphii, salphii. Rakkoon caalu dhufnaan dhaabee lafa kaa'e. Dursee dubbachuu dirqama isaanii. Deebisee dubbachuu natti jawaata. Godaansa dura waan dubbachuu barbaada. Rakkoo hawaasa keenyaa nutti ta'e yaada. Kunoo gariin garii dhukkubsate yaada. Gidirsaaf gidiraan baruu barbaada. Nuti qabnu yoomuu aduu midhagaada. Furmaata maayee yaannu gamtaa.